kabajamoo obbo Tashitee Guyyee qindeessaa akkaataa seera murtii olaanaa Godina Baalee, kabajamoo obbo Geetaachoo Tasfaayee itti gaafatamaa garee naamusaa inspekshinii mana murtii olaanaa Godina Baalee, kabajamoo Hajii Qaasiim Usmaan walitti qabaa abukaatota Godina Baalee, kabajamtoota pirezidaantoota manneen murtii aanolee Godina Baalee irraa asitti argamtan, kabajamtoota abbootii gadaa, haadholii siinqee akkasumas keessummoota waajjiroota adda addaa itti gaafatamtoonni as jiraatan nuuf kolchitii hundi keessanuu warroonni sagantaa kanarratti affeeramtanii guyyaa gammachuu fi guyyaa kabajamaa kanaan geettanii akkuma beekamu manni murtii aanaa Diinshoo manneen murtii aanaalee Godina Baalee qabnu keessaa mana murtii tokkoo fi mana murtii iddoo teessuma isaatiinis magaalaatti dhiyeenya kan qabu akkasumas iddoo hawwata turizimii akka biyyaatti kan argamu karaa irratti kan argamuu fi manneen murtii xiyyeeffannaa olaanaadhaan akka Godina Baaleetti akka Baaleetti ilaaluu fi keessaa tokko akka ta'e beekamaadha. Kenniis tajaajila abbaa seerummaatiinis wal qabatee manneen murtii qabnu keessaa dhugama dubbachuudhaaf manni murtii aanaa Diinshoo mana murtii sochii olaanaa riifoormii cimaa keessa jiruu fi kaka'umsa miira tajaajiltummaa olaanaadhaan hojii kenniinsa tajaajila abbaa seerummaa kennuu fi itti fayyadama teekinooloojiidhaanis kallattii hundaanuu hojiin hojjetaa jiran hojii baay'ee xiyyeeffannaa guddaa kennamu hordofamaa jiruu fi akka uummataattis hawaasnis tajaajila mana murtii keessatti kennamu keessatti itti fayyadamaa akka ta'uu fi itti quufinsi tajaajila kennaa uummata biraa akka ga'uuf miira tajaajiltummaa isaan hojjetaa jiran qindoominni hawaasni mana murtii harka wal qabatee keessattuu dhiyeenya kana bara kana keessattuu gubbaarraa hanga jalaatti hoggansarraa eegalee waardiyyarraa eegalee haga hoggansaatti abbootiin seeraa, ofiisaroonni seeraa, hojjettoonni deeggarsaa as keessatti qooda fudhatan hundi keessanuu sochiin isin taasisaa jirtan sochii baay'ee olaanaa akka ta'ee fi akka mana murtii olaanaattis xiyyeeffannaa olaanaa akka hordofaa jiruu fi waan hojjettan kun ammoo kanaa olitti itti milkooftanii uummannis tajaajila isin kennitan irraa fayyadamaa ta'e itti isin galatoonfattu akka taatan abdii guddaa qabna. Gama biraatiinis sochii gootaniin keessattuu akkuma reef jalqaba irratti haasawaa baniinsaa irratti pirezidaantii mana murtichaa kaasan hojii mana murtii keessatti hojjetamu hojiin abbootii seeraa haa ta'u hawaasni mana murtii keessatti hojjetu hojii uummata haqa dheebote asitti haqa isaa deebisuudhaaf hojii hojjetamudha. Hojiin kun garuu kan hojjetamu galmas kan ga'u kaayyoo barbaadame bira ga'uu kan danda'u hojii mana murtii keessatti hojjetamu qofa osoo hin taane qooda fudhattoota wajjin hojii qindoominaan hojjetamudha. Kanaaf akka mana murtii alaatti waliin amaanaa jechuu barbaadu tokkoffaa uummataan jecha uummata asitti argamtan kana abbootii gadaas jettan kana hawaasa aanaa Diinshoo manni kun mana keessan mana murtii keessan hojiin mana murtii keessatti hojjetamu akkuma jedhe hirmaannaa qaamolee adda addaatiin kaayyoo silaa dhaabbateef san galma ga'uu kan danda'u. Kanaaf mana murtii keessan hordofuu, cinaa dhaabachuu, deeggarsa barbaachisaa ta'u gochuu, qaawwa isaa cufuu gahee keessan ta'uu qaba jechuudha. Mana murtii cimaa yoo qabaattan, mana murtii qilleensaa wajjin raafamu osoo hin taane, mana murtii jajjaba yoo rakkatan itti dhiyeessan, yoo mirgi namaa sarbame mirga namaa kabachiisu ta'uu kan danda'u mana murtii waa hundaan guutamee uummanni cinaa dhaabbatee fi jajjaba yoo qabaanne jecha kana gochuudhaaf cinaa dhaabachuun akkuma jalqaba irratti ka'ee ture waan mana wajjinis wal qabatu fi qaama mana murtii kana hordoftanii to'attanii guutuu keessatti gahee irraa eegamu bahuu qabdu. Inni biraa qaamolee mootummaa qaamolee bulchiinsaa akka carraa ta'ee akkuma jalqaba irratti ka'e hoggansi aanaa kanaa asitti argama jedhameetti yaadamee ture. Akka dalagaa rabbiiti sababa reef ibsame saniin dhiyeechuu dandeenya. Haa ta'u malee nutis dhuunfaadhaanis isaan biras dheenee amanaa kana biraan hin geenna. Warri asitti argamtan garuu manichi mana uummataati. Tajaajila asitti kennamu tajaajila uummataati. Tajaajila uummataa kana immoo
galma gahuudhaa fi kaayoo barbaadeef akka galma geessuu danda'u deeggarsa qaamolee mootummaa fi miti mootummaa barbaachisaa jechuudha. Kanaaf cinaa dhaabachuu mana moofaa kan aanaa diinshoo kana hin madaalle. Mana namni karaa baaleen dhufu jalqaba diinshoo karaarra jira. Kan dhufu marti isa laalaa jechuudha. Kanaaf mana akka baaleetti fakkeenya ta'u mana murtii aanaa akka baaleetti fakkeenya ta'uu fi godina baaleetiifis mataa qabachiisuu danda'u ijaaruu keessatti bulchiinsi aanichaa waamicha pirezidaantiin aanaa reef kaasan anis irra deebi'ee ibsuun barbaada. Kana amanaa isiniin jenna mana isin madaalu aanaa diinshoo madaalu uummata aanaa diinshoo madaaluu fi akka godina baaleettis mataa qabachiisuu danda'u ijaaruu keessatti gahee isinirraa eegamu irra deebuudhaan akka baatan amanaa isiniin jedha warra bichisaatu jecha. Kanarraa kan hafe konkolaataa kanaa wajjinis wal qabatee konkolaataan kun dhugumatti warra waan kana godhe seenaa hojjettanii jirtu. Mana murtii cinaa dhaabachuun uummata cinaa dhaabachuudha, uummata deeggaruudha, uummataaf kennuudha, manni kan uummataati jennee irra kana gochuu keessatti warri kana keessatti gahee qabdan hundi keessanuu walirra deebinee ulfaadhaa galatoomaa isin jechuu barbaannaa naa galateeffadha. Kanarraa kan hafe warri aanaa warri mana murtii hawaasni mana murtii aanaa diinshoo reef obbo kabajamoon obbo Sintaayyoon kaasanii jiru. Dhugaadhaa badhaasa argattanii osoo hin taane aanaan diinshoo bulchiinsa aanaa diinshoo rakkoo keessan laalee konkolaataa isin badhaasee jira. Haa ta'u malee yoo hojjettan yoo akka amma deemaa jirtanitti qindoomina keessan qabattanii keessaa fi alaa wal dhageettanii hoggansa keessan cinaa hiriirtanii yoo hojjettan carraan badhaafamuu keessan bal'aadhaa, jabaadhaa, jajjabaadhaa isin jechuu barbaada. Kanarraa kan hafe guyyaa har'aa kana haala kanaan sagantaa bal'aa kana asitti qopheessitanii nullee asitti nu affeertanii asitti argamuu kennaaf baay'ee itti gammannee jirra. Warroonni na waliin dhufanis sagantaan keessan maaliif akka isin jalaa haga ammaa dheerates quba qabnaa saniifis uumaa gochuu hin dandeenye waan rabbiiti. Akka waliigalaatti garuu sagantichi baay'ee nutti tolee jira. Oomicha nagoota miidhaniifis galatoomaa ulfaadhaa galatoomaa jajjabaadha jechuudha.